Arkafuni kabajamtootaa fi jaalatamtoota daawwattoota miidiyaa Oromiyaa 11 kun qophii sona guyyaati. Qophii sona guyyaa keenya har'aa keessatti ibsa gumii abbootiin gadaa baasanii fi haala ajjeechaa suukanneessaa naannoo Oromiyaa keessa jiru wajjin mari'achuudhaaf as istuudiyoo Oromiyaa 11 keessatti argamna. Kadira wajjin jira, turtii gaarii qabaadha. Oduu gammachiisaa hawaas Oromoo hundaaf waldaan ogeeyyota fayyaa Oromoo idil addunyaa ayhoppaan addameen Minnesota Dipaartimentii Fayyaa Minnesota dhaabbata Wiilsheer Internaashinaal Dipaartimentii Fayyaa Raamzii Kaawunee fi Oromiyaa 11 wajjin ta'uudhaan sagantaa talaallii dhibee koronaa kennuuf jalqabee jira. Talaalliin kun kan kennamu ijoollee umrii 5 irraa jalqabee hanga nama guddaatti. Namoonni talaallii kanarraa fayyadamu barbaadan hundi koottaatii fayyadama. Odeeffannoo dabalataa argachuu yoo barbaadan 9087 007 irratti bilbiluu ni dandeettu. Fayyaan qabeenya, fayyaan faaya. Waldaa ogeeyyota fayyaa Oromoo idil addunyaa ayhoppa damee Minnesota. Kadiroo baganaa kan dhufte galatama mee gara marii keenyaatti tarkaanfannuuti. Dhiheenya kana guddina shawaa bahaa aanaa fantaalleetti ajjeechaa abbootii gadaa irratti akkasumas namoota ajjeefaman irratti marii tokko taasifnee turre. Isumaa wal qabateetiin dhiheenya kana ammoo ibsa tokkotu bahaa ture. Hawaasni Oromoodhaa gumii abbootii gadaa callisuu isaanii irratti komii dhiheessaa ture. Dhiheenya kana ammoo guyyaa muraasa dura ibsa baasanii jiranii waa'ee isaanii haasofnaa. Ajjeechaa san irraa jalqabu osoo hin taane ibsa ba'e irraa haa kaanuuti. Abbootii gadaa ajjeesuun maal akka ta'e irraa jalqabime? Hariiroon Itoophiyaatiif Oromoo haga walitti dhufe Itoophiyaan yakka gosa yakka daddaa uummata Oromoo irratti gaggeessaa turte. Yakka harma muraa, harka muraa jennee dubbannu, ajjeechaa, aanolee caalii, calanqoo, bakka gosatti bara mangistuu Haayilemaaramii suniin duballee bara Ihaadigii bara ammaan tana mootummaa sabaatanii nugusii Kaabii Ahmedii kanallee yakki gosaa geggeeffamee ture. Yakki kan keessatti uummata ballaa yookaan ammoo yeroo garii uummata hoggansa gubbaa jiru irrattu xiyyeeffata. Yakki abbootii gadaa irratti godhame yakka hoggansa uummata takkaa irratti godhame yakka muummicha guddaa uummata tokko hoggansa dhabsiisuu fi bulchaa dhabsiisuu fi mataa dhabsiisuu fi akka jechuun haleellaa tuuta kenniisaa mootii irratti gaggeeffamu yookaan ammoo horii irratti haleellaa gaggeessuu irratti horiin tokkoon hadiyyoo yookaan ammoo eegduu tiksee malee akka foo tiksee irratti gaggeeffamu tokko. Isaantu jedhama maaksii warra Abiy Ahmed sodda ta'uufittuu jira. Yoo hooliyyeen akka bittinnoofte barbaadde tiksee irratti xiyyeeffadhi waan jedhani yakka gos kana yakka guddaa akkasittu sirna Oromoon qabdu tokkicha addunyaa gubbaatti Oromoo beeksise. Sirna jechuun hawaasii addunyaa hambaalee qaroom ilmaan nama jedhee UNESCO'n galmeesse. Sirna gos kana gadaa kanu jennuun ilmi abbaa gadaa Oromoon ittiin jedhu ka abbaan gadaa Karrayyuu kunu waan Karrayyuun qabdu guddaa waan jedhee yaade gaala badhaase gaala kenneef footoo waliin ka'e ilmi abbaa gadaa namii jedhamu akkasitti sirni gadaatii fi abbaa gadaa nyaate yakka caalu yakka impaayirii Itoophiyaa uummata Oromoo irrattu gaggeesse yookaan raawwate keessa kun hangafummaan adda durummaan yakka ka'u uummata Oromootiif ammoo sirni isaa qaroomii isaa du'ee jira. Hoggansi isaa ejjeefamee jira. Kunni kallattii nama tokko ajjeecha nama tokko irratti aggaamame yookaan ammoo aana tokko gosa tokko ganda tokko uummata Oromoo walii galatti hoggana isaa ijjeesu mallattoo sabboonummaa qaroomi isaa beekumsi isaa dhabamsiisuu fi waan akkasi godhame sanittuu akkasittu taamee laalamuu qabaa jechuudha. Ajjeecha kun kanaafuu yakki kun akka malee waan hiikaa qabu waan akka malee dhiibban isaa akka malee dhiibbaa guddaati. Har'a Oromootti carrafee malee silaadoo biyya birattuu taate wanni kun waan akka malee lafa sochoosaa ture. Wanni kun waan silaa akka malee xiyyeeffannaa guddaa argame qaamii addunyaadhaan akka qoratu qaamii bilisaaf walaba waan kan qoratee bu'aa beeksisuu qabu komishinii hunduu dhaabbatu sila waan dhiibbaa godhamuu qabu garuu namni kenna jechuun har'a. Ajjeecha Abiy Ahmedii godhu nafa godhatee jira, qaama godhatee jira, baratee jira. Kanaaf har'a Karrayyuutti dhumata, Barwallaggaatti dhumata, Walloottu dhumata, Arsiitti dhumata, Harargeetti dhumata, Booranaatti dhumata, Gujiitti dhumata aadaa ta'ee jira.
nafinan barate jiram namni golgolaw yokan ammo takkayu ajjeechat sukanna hudise jira wannam gaddisati kun ajjeechan af gudachun akmale wan hamtuda me ajjeech makana wal qabateetin abbootin gada ibsa basane jiru oso ibse sanittin debine amallef duba sia debisoti hawasa urumotif kisattu namota akana hoggantota amanta abboota gadaa bakka bu'oota hawaasaa kanniin ajjeesuun miidhaa akkam qaba? Hogganaa nama tokko hogganaa amantii haa ta'uuti yookaan ammoo ka aadaa, ka siyaasaa, ka hawaasummaa, ka dinagdee mataa ummata yookaan sooressa ummata kan ittiin jedhan dhabamsiisuun yeroo hundaayyuu kaayuun ummata tokko dadhabsiisudha. Ummata tokko mataa malee hambisuudha, yaada malee hambisuudha. Ummati hoggana hin qabne, ummati yaada hin qabne, yaada biraaf jilbeeffatee bula kabiraatii fi sagadee jiraata harka kennataa jechuudha. Malli kun inni kanaan durattu akka gaafiifi deebii biraa goone keessattu baratsatoo duroos irraa kaasee hoggansa walloo fixan bara Minilikii, Haayile Sillaasee ammaan tanallee waanuma deemaa jiru waanuma baratame tokko jechuudha. Hoggansa ummata tokko dhabamsiisuun ummata dadhabsuuf, ummata laaffisuufi mataa malee qaroo malee jaba malee hambisuufi. Wanni hoggansa yeroo hedduu ijjeesaniifillee kanuma, wanni hidhamuufillee kanuma, wanni biyya baasamuufillee kanuma. Yoo namni jabaan isaa biyya bahee hoggansa isaa biyya bahee tokko caasaa dhabaa, hoggansi dhabaa, yaada dhabaa, qaroo falmata dhabaa achiin dubatti ni saamamaa, ni ijjeefamaa harki kennatee warri gadafe aamini jedhee nu jalattu bula. Gariin ammoo kasila qabsaa'u fedhammoo jiilee sodaate yoo anillee ka'ee qabsaa'ee hiriyaa baluutti naquun nama akka balu tahuu deemaa jedhee akka callisuufi. Kaan ammoo ummati nama gurmeessin qabu saamamaa ijjeefamaa qabeenyisa mancaafamaa akka inni jiraatuufi waan godhamu tokko jechuudha. Kun walumaa galattu biyya adda addaa keessattu biyya keessattu ummati isaa koloneeffatame, ummati isaa qabatame, biyyicha saamamti keessattu waan akka malee baratame tokko Itoophiyaan biyya koloneeffattu waan taateefi yaadii gos kana sirni akkasii kun hojiirra ooluun waan nama mamsiisu miti jechuudha. Garuu hagam tokko Oromoo waan kan callisee ajjeecha kan aadaa godhatee fudhatee taa'a. Hagam tokko wanni kun itti fufa akka jedhu akka gaafii taa'uu qaba. Akka biyyoota gurguddataniitti fakkeenyaaf yoo maas shuutingiin yookiin wanni tokko jiraate ajjeechaan jumlaadhaa yoo jiraate naashinaal bilaak dee waan jedhamu jira. Guyyaa gurraacha biyyoolessaa guyyaa gaddaa mootummaan biyya bulchaaru lallabu. Ummanni Oromoodhaa yoo jumlaadhaan ajjeefamu. Mootummaan naannoo Oromiyaatiif mootummaan biyya bulchaaru kanas hin goone garee biraa irraa immoo namni tokko yoo du'u filatanii boo'uu, filatanii badhaasuu, filatanii guyyaa gaddaa godhachuu itti fufanii jiru. Isa kanaan maal jetta? Ummati Oromoo takka Itoophiyaa keessattuu du'e yookaan ijjeefame kabajan yaadatame guyyaan gaddaa yookaan ammoo guyyaa yaadannoo labsamee hin beeku. Inuma ummati Oromoo kan hagayaalleen gaafa karaa malee dhumatu yoo du'ee yookaan mootummaan ajjeefame yookaan qabum kaminuu ajjeefame ka mararfatee fi mootummaan guyyaa gaddaa labsee fi yaadannoo warraa geggeessu miti warra ajjeefame sanayyuu bakka isaan dhaabbatanii jiraatanii maqaa ofii qulqulleessuu hin dandeenyetti ijjeessuu waan biraati, maqaa balleessuu waan biraati. Takka ergamtoota shoroor keessaa jedhaniin, takka shoroor keessatoota jedhaniin, takka hattuu jedhaniin, takka garee qaama akkasii farra maalii, maalii maalii jedhanii maqaa itti maxxansanii takka ajjeesanii, jiraa ajjeesanii achiin dubattu ammoo du'a du'eessan iyyuu maqaallee ajjeesan. Reputeeshinii isaa maqaa inni dhiifatee deemillee haqallee dhoowwan. Itoophiyaa keessatti wanni jiru kana maqaa dhoowwan, gurra dhoowwan, haqa dhoowwan, lubbuu dhoowwan. Kanaafuu Itoophiyaa irraa wanni gos kana hin eegamu jechuudha. Yoo warri biraa ka du'e taanan ammoo Itoophiyaan qoma dhaawattee muushoo buutee gadditee waan akkas akkasii kan godhu waan beekamu ka Oromoo yoo taate guyyaa gaddaa mootummaa kam Oromoon qabannaan Oromoo labsama. Inumaayyuu warri Oromoo ka du'e jechuun yeroo hundaayyuu maqaa balleessanii arrabsu sunittuu aadaadha. Kanaafuu mootummaan Oromoo mootummaa qabaate mootummaa isaa fi gadduu isaa fi yaadannoo godhu warra du'e kana jechuun qaabatu mootummaan gosuun hin jiru ammatti wanni akkasii. Sida nami kamiyyoo du'eeyyuu ni labsama keessattuu hoggansi ummata tokko sirni gadaa mallattoo qarooma ummata Itoophiyaa ummata Oromoo waan jedhamu abbaa gadaa
jilli abba gadaa tokkin waliin bakka inni dubbata hayyootii gurguddoon sila kuwaan sila balaa biyyi sun irratti dhaqqabde guddaa tokko taa'utu akkasitti labsamuu qabu. Garuu mootummaa yakke kan waan godheef sirna gadaa kan waan hin jaalanne barbadeessuu waan barbaaduuf innummaan godhe innummaan jechuun fakkeessullee hin dandeenye kunin. Haayilee maaram dasaadhanyi beekii gaafa irreechi irrattu nam fixe bara 2016 fakkeessafillee taatu labsee warra inni jechuun ofii isaatiif nuun goone nam birattuu godhee jira malee guyyaa gaddaa labsee jira fakkeessafillee taatu. Garuu warra du'eessanii warra tasa du'ee jiranii sii dallee dhaabanii sii dansullee hin diigame jira. Kan ammaan tana hagasillee fakkeessullee hin danda'u jechuudha sirni ammaan tan jiru ka sabattanya nugusii kunin. Galatoomee gara ibsa gumiin abbootii gadaa baasee haa deemnuuti. Gumiin abbootii gadaa ajjeechaan dhiyeenya kana abbootii gadaa karrayyuu dabalatee karrayyuutti raawwatame jumlaadhaan raawwatame sun qaama mootummaa naannoo Oromiyaatiin raawwatamu ragaa bahanii jiranii ibsa kennanii jiran ibsa kana akkamitti ilaalta? Nami yaadachiisuu fi jalqaba ajjeechaan kunin kan inni tahee baatii kana muddee yookaan December 1, 2021 bakka aanolee jedhamtu achittuu ajjeechaan kun tahee torbaanuma Abiy Ahmedii Minilik zamachaa miidiyaan isaa jalqabee waan akka malee Oromoon hin daganne harma muraa fi harka muraa aanolee sun bifa fakkaatu Minilik zamachaan abbootii gadaa Oromoo karrayyuu manaa baasanii bakka aanolee jedhamtutti nama 14 ijjeessanii lamni ammoo warri madaahee lubbuun bahe. Warra kanattu mootummaan akkasuma godhee maalii maalii jedhee dhufee seenaa ofii himatee miidiyaan akka dis istaandardi faatii waan kan gabaase miidiyaan Itoophiyaan dhoksa. Miidiyaan Itoophiyaa mootummaa naannoo Oromiyaa waabeeffachuuni nama Hayiluu Addunyaa nama jedhama aangawa mootummaa Oromiyaa tokko waabeeffatee shaneettu waan kan godhee shanee ni balaaleffannaa jedhee ibsi baase. Qaamii warra shanetti hin jedhu yookaan waraanni bilisummaa Oromoo suniin durattu mootummaattu waan kan godhe jedhee ibsi baasee jira. Isaanillee ajjeechaa balaaleffatanii jiran. Amma abbootiin gadaa Oromoo maaliif waan kan hin qulqulleeffannee maaliif waan kana deemtee hin qorannee hin balaaleffannee jennullee qeeqaa turre abbootiin gadaa bu'uurumaa suniin waan gadee qorachuuf yaalanii jiran. Mootummaan Abiy Ahmed illee waan adda addaa godhaa ture. Abbootiin gadaa dhuftee akka waan garii dhudhuksite irra diddibdee abbootiin gadaa karrayyuu kunin harka qaama alagaa yookaan diinaa ergama nyaaphaa warri taa'anii yookaan ammoo humni badiitiin akka godhame waan akkasii dhiyeessa jedhanii waan akkasitti himaa turanii garuu abbootiin gadaa lichoo qabattee kakattii bokkuu qabattee kakattii alangee qabatanii kakatanii baallii fi alangee fi bokkuu fi qumbii tuttufatan sun jechuun cabsanii kijibuu hin barbaanne dhugaa oduu hin jalatin iyyuu warri gari dhugaa fi dubbachuu fi carraa dirqamanii jiranii maal jennaan warri qaama kana wanni qaamii waan kan raawwate akka warri karrayyuu dubbatutti mootummaadha. Mootummaattu nu qabe mootummaattu mana fuudhe nu deeme mootummaattu nu ijjeese jedhanii dubbatan saniif ammoo ragaan warri du'a irra hafe namni 14 ajjeefame. Namni 14 ijjeefame lama lubbuun hafe warri gadafe mana hidhaa moojoo keessattuu hidhame bakka dadattuu hidhame ammaanta mana hidhaa moojoo keessatti Oromiyaa keessattuu hidhame. Shaneettu nam ijjeessa jedhan ayyee shaneen mana hidhaa hin qabu mootummaattu warri kan qabee dhoksaa jira jennee dubbachaa turre. Amma shaneen warra ajjeecha shanee irra hafe maaliif mootummaan hidha ka jedhu qoratame abbootiin gadaa maal mirkaneeffatan ajjeechaa yookaan ammoo tarkaanfii kan ka fudhate mootummaa Oromiyaati. Yookaan humna tikaa mootummaa Oromiyaati odeeffannoon miidiyaa irratti dhiyaate shaneetti ujjeessa jedhu dhara. Uummata karrayyuu gubbaattu miidhaan dhaqqabaa jiru dhaabbatuuti. Warri manidhaa jiru hatattamaan gada dhiifamuu hiikamuuti. Waan si ajaa'ibe warri manidhaa jiru baay'ee tumamanii guddoo miidhaan irratti dhaqqa miidhaan qaamaa tumiinsa adda addaa irraa kan kahe odeeffannoo bakka shaneen jirtu baasaa ergamsi maalii qabdanii kan jiru namni tokko achumatti du'e manidhaa keessattu. Namni du'e kunin dhiyoo kana jechuun torbaan darbe keessa reeffiisa manidhaatii bahee moojoo bahee karrayyuutu awwaalame. Kanaan walittuu qabatee abbootiin gadaa ajjeecha mootummaattu raawwate ibsii warri baas sirrii miti kanaafuu qaamii bilisaatii fi walabaa ta'e haa qoratuutti jedhanii yaada kan dhiyeessanii warri mootummaa Oromiyaa waan kana tokkollee fagammaan tana deebii hin kennine. Haga ammaan tana waan kan dhaga'uufillee gurrallee hin bananne qaamii mootummaa akka kanaan dura shanetti ujjeese jedhe itti gaafatamaan kominikeeshinii Oromiyaa ka tahee Hayiluu
addunyaa tifi warri komishinii poolisii oromiyaa tifi bulchiinsi shawaa kaabaa shawaa bahaa tifi bulchiinsi aanaa fantallee hundu isaanii gaafatamanii odeeffannoo waan takka kennu hin barbaanne warri kanaan dura inumaayyuu ummata karrayyuu wajjin nagaa buusuu barbaanna araaraa buusina maali jedhanii haasawaa fi ummata walittuu qabanii kan akka itti aanaa pirezidaantii oromiyaa awwaluu abdiifaati. Awwaluu abdii kanaan dura jechuun nama gada basaasatii fi qoreetti ummata arsii ummata oromoo kawarsi komandoo guyyaa tokkotti nama meeqa meeqa galaafate ammallee ajajumisaatiin warra kan namni galaafachiise isaanuma jedhama. Haa ta'uuti warrummaa yoo nagaa buusuu araara buusuu barbaadamu jedhee warri karrayyuutti dubbachaa turanii ammaan ta'u warra jalallee dubbachuu miidiyaallee dubbachuu danii jiranii duulii qaama badii shanee barbadeessinaa jedhanii warri aanaa kan keessaa geggeessaa jirulleen akkuma itti fuufettu jira. Duulii kun miidhaa guddaa dhaqqabsee jira. Torbaanumaa kanallee haa dubbannu nama karrayyuu uummata nagaa hedduu fixaa jiranii uummati karrayyuu jiruu fi jiraachuu hin dandeenye bobbaafachuu hin dandeenye galfachuu hin dandeenye nagadachuu bitachuu hin danda'u mana bahuu hin danda'u deemee magaal dhufee daawaa bitachuu hin danda'u magaal dhufee bitachuu hin danda'u ijoollee mana barumsaatti argachuu hin danda'u uummati baadiyyaa akka magaal hin dhufne akka magaalaa baadiyyaa akka hin dhufne jiruun yookaan jireenyi uummata bakka durittuu dhaabbatee jira. Uummati ammoo sanuu uummata beelawee jiru hanqina roobaa irraa kan ka'e miidhaa waannisaa irraa kan ka'e waraanirraa kan ka'e uummata akka malee rakkatee jiru uummata ollaa wajjin walitti bu'iinsa adda addaa mootummaan uumee jira. Warri amaaraa karaa biraatiin lafirra babal'ifatee fudhachaa jira. Uummati waan qabu qawwee jetta waraana manca uulee waan takka irratti nafne waan hundaayyuu irraa guuranii jiranii. Namni abbootii gadaati guyyaa sun hidhamee jennee dubbanna nama 41 waliigalatti abbootii gadaa malee warri hidhame nama 200 dhiyaata warri gurguddaan hoggansi jedhamu uummati karrayyuu kunin uummata kuma xiqqaati uummata akka malee xiqqaati nama kuma dhibba lama hoggansi kan jedhamu yoo hidhama miidhaawwanni kun uummatirraa qabaachuu danda'u yaaduun nama hin dhibu jechuudha. Haala gos kanattu ammaan tana karrayyuu keessattu deemaa jira jechuudha. Galatoome kadiroome seenaan kun seenaa uummata wallootiin wal fakkaata natti fakkaata gaafa uummanni mootummaan abbaa irree mootummaan Haayile Sillaasee biyya bulchaa ture uummanni walloodhaa yeroo beelaheessanitti akka gara magaalaa hin baqan iddoo tokkotti itti fama'a turan uummanni karrayyuutis har'a waan san dhandhamutti jiran sitti fakkaata. Innoo kun Itoophiyaa keessatti yeroo hundayyuu mootummaan Haayile Sillaaseen badhaadhin hin jenne malee mootummaa quufaa mootummaa gabbinaati. Namni dhufee akka magaalattu kadhatuun akka mul'attu hin barbaadu. Mootummaan Haayile Sillaasee kanaafuu uummati walloo akka gara magaalaa dhufee kadhatu hin barbaanne ture. Achumattuu baadiyyaattuu dhoowwee uummati akka fixamu godhe. Sun jechuun beelawaa akka hin kadhanne godhe. Haayile Sillaasee walloo irra aarii dallansuu qabu walumaa galattu imaammata walloo irrattu mootummaan isaa hordofuun walittu hidhata jechuudha. Kun kan ammaan tana beela qofaa miti karrayyuu beelattu jira waraana jechuun uumaatii fi waraana jechuun mootummaa irrattu banettu jira. Kanaafuu kunin adabbii waliigalaa uummati adabamaa jira. Kollektiiv panishimenti juntaa yookaan qaama juntaatiif ergama warri tahee warra wajjin jirtanii kanaafuu gatiin isin kaffaluu qabdan beelaa dhumachuudha jedhame uummati guutumaa guututti adabamee jira jedhamee akkas dubbatama. Mootummaan Oromiyaa kallattiin lafkaa'amu kun sirrii miti yakkamtoota dabarsaa kenna araara buusnaa jedhee uummata warra wajjin wal dubbate uummata karrayyuu wajjin dhumirrattu sunillee amma mariisallee dhaabee jira. Kanaafuu uummati karrayyuu waan hin beekne fi gatii kaffalaa jira. Inumaayyuu waraanni bilisummaa Oromoo achi keessa socho'aa jira kan jedhullee warri karrayyuu lafti keenya lafa teessoo waraati hin taane lafa gammoojjii lafa diriiraa. Lafa jechuun riphelolaan dhokachuuf illee hin taane sababuun barbaadan nufixan malee woboo yookaan ammoo abaawwanni jedhame kan dhokate nu keessa jirulleen kan nufixalleen kan mootummaa fixalleen hin jiru mootummaan sababu uumee nu balleessa jedhanii akkasittu karaa miidiyaa gargaritti dubbatanii jiranii wanni kun jechuun waan akka malee nama gaddisiisu tokko jechuudha. Akka gumiin abbootii gadaa jedhan kanatti uummanni karrayyuu yaala argachuu hin danda'u gara magaalaa deemu wal keessa deemuu hin danda'u kan magaalaa jiru magaalatti kan baadiyyaa jiru baadiyyatti yoo magaalaa dhufe immoo namni baadiyyaa irraa hidhamee gara mana hidhaatti akka darbamaa jiru doorsifni garaagaraa akka irra gahaa jiru uummata karrayyuu cunqursuuf ajjeesuun siyaasa biyyattii saniif faayidaa maal qaba? Sila uummatee karrayyuu uummata xiqqaadha akka malee uummata xiqqaadha
yo akka sabaafi sablammitu sila karrayyu ummata oromoo yu keessa baasne egilaallu sabaafi sablammi akka malati xiqqoo ta'an keessa sila karrayyuun oromoo ka jedhu dhiisne oromoo yu keessa karrayyu warri jedhamee jiru kunani ummata jechuun impaayirii itoophiyaa nyaate fixe karrayyu namni jennu yoo ka karrayyu miti bakka biraallee jiru kalakkaanoo taate ankum soddoma waan guutanatti hin fakkaatu ummata gasi xiqqaa kana irrattuu duulee hoggansiisa guutumaa guututti mootummaan tokko haala duguugga sanyii jedhamuun fixuun maaliif barbaachise jedhamee yoo dubbatam karrayyuu irrattu ka duulamuufi karrayyuun karrayyuu waan ta'eef miti yookaan ammoo karrayyuun handhura qabsoo oromiyaa waan ta'eefi yookaan ammoo karrayyuun mallattoo diddaa waan ta'eefi karrayyuun humni qabaatee karrayyuun jabeenni qabaatee baay'inni qabaatee dinagdee qabaatee barnoota qabaatee yookaan sirna mootummaa cimaa qabaatee mootummaa kanaafi sodaa tahee mootummaa kanaafi rakkoo taheeti miti karrayyuu waan inni fixamuuf jedha warri karrayyuu akkuma weenni kamidhaan nama hin nyaanne nama irrattu miidhaumatu hin dhaqqabsine gogaaf ijjeefamtu karrayyuun qubsum lafa bakkisiin qubattee kanattu akka malee barbaachisa lafa kan warra soddaa biyyittu barbaada karaa kaabaatii fi karaa kibbaa karaa finfinnee illee babal'atanii amaaraa finfinnee walitti fiduu barbaada waan taateef bakka istiraateejii bakka laga awaash ka jechuun jallisidha misoomuu danda'u ka karaan baaburaatii fi konkolaataa jibuutii keessa bahee darbu ka lafti isaa ammoo warshaadhaa fi waan adda addaatii fi finfinneettuuf adaamattu dhiyoo waan taateef barbaachisu ka lafti isaa jallisi waan adda addaa akka matahaaraa wanjiitii fi waan gosgosaatiin misoome lafa gosa kanaa waan taateef lafa kan nurraa fudhachuu barbaadanii kanaafi Itoophiyaan haga misoome laga awaash jalqabdeen dubattu kaayoo yookaan ammoo adeemsa duguugga sanyii ummata karrayyuu irratti geggeesse ummati kun lakkoofsisa ka 1400 ture har'a gad dhufee bakki gariittuu jechuun lakkoofsi warra 20,000 fa'aatti akkasittu gaddeebee jira. Walakkaadhaan mi'a addaan siqutuudhaaf odeeffannoo tokko dhagahee ture. Atileet Hayilee Gabrasillaasee faabrikaa awaash san bituudhaaf dhaqeetiin ummanni karrayyuu akka dide. Warshaalee adda addaa yeroo adda addaatu bituufi warshaa sun qofaa osoo hin taane warshaaleen oromiyaa keessa jiran hedduu isaa kan yuuniyeniin bulanii gareen isaanii ammoo kan harka mootummaa jiranii abbootii qabeenya mootummaan deeggaru kan ilaalcha durii qabuufi isaa adda addaa dabarsuun ni jirti. Warshaalee sussunii ka gosa sukkaaraatii fi waan gosa biraa jechuun warshaa jechuun waan akka kuduraa fi muduraa oomishullee hedduutu jira sussun hundaayyuu harka mootummaatti deebisuu fedha mootummaan harka dhuunfaatti deebisuu fedha kakkan cufaayyuu uummati karrayyuu didachuutu dhagamu. Waraana dhiyoo kan gaggeeffame kategiraa kanallee keessattu uummati abbootii gadaatiin uummata kakaasaa gara waraanattu nu birmachiisa jennaan san hundaa didatame kakkan hundaafiyyuu uummata kana adabuun mootummaa ni jira. Garuu kaayoon guddaan karrayyuun barbaadamteef lafa kana naannoo namaaraa bakka daddattuu fudhattee jirti lafa akka qorkeefaa malkaa jiloofaatii lafa jennuun ammaanta nama gaala naannoo amaaraa ta'anii lafti amaaraa taatee investimentii waan adda addaatii fi even paarkii industirii jedhamee abbootii qabeenya amaaraa naannoo adda addaatii fidanii uummata achitti fidanii qubsiisanii waan gosa kanattu deemaa jirti karrayyuu qofaa miti karrayyuu wajjin ka haalli isaa uummata gosa tokko fakkaatu ka akka malee miidhame uummata jiillettu jira kulleen uummata oromoo warra tuulamaati isaallee miidhaa gosa tokko argan warra aanaa booseta jedhuti uummata oromoo ka jiillee isaallee miidhaa gosa sanii jala deemaa jiranii lafti warra kallachuun fudhatamtee wanni akkas ta'aa jirti jiillellee waraana gosa walfakkaatutti deemaa jira. Haala gosa kanaatiin wanni barbaadamu lafa uummatee karrayyuu yeroo nullee fi hin dhaabbanne taate lafti kun lafa oromooti oromiyaa irra deemaa jirti oromoo lafuma sanii filatanii nu qabsooftanii nu gargaartanii yoo lubbuun kennallee isin hin mararsine wani nurratti duulaa jiranii fi oromiyaa fi oromummaa jiranii waan akkasii dubbachaa jiranii waraanii kaayuun isaa kan fakkaata jechuudha. Galatoomii kadiroo mee har'aaf hagana yoo jenne wanni irra dabalte yoo jiraateef. Wanni dabaluleen guddoo hin jirtu garuu ajjeechaan karrayyuu kun waan nu dubbachaa turre waan nu haasawaa turre kanaan durattu mootummaan Abiy Ahmedii kallattiin inni deemaa jiru uummata oromootiif maal inni akka inni yaade kaayoon isaa sagantaan isaa kan inni oromoof oromummaa sirni gadaa irrattu qabu maal akka taate kan ugarsiisee ture jechuudha. Abbootii gadaa oromoo hagas diinomsee mootummaan oromoon ilma abbaa gadaa jettuun akkasittuu ajjeechaa kana yoo geggeesse
Ajjeechaa negos kana kan gaggeesse kunni miseensi Karrayyu tokkina kenne jedhatti Ajjeechaa nama dhuunfaa Hacaalu irratti gosa gaggeesse mootummaan kun irratti gaggeesse. Ajjeechaan Hacaaluulleen dhugaan isaan awwaalamte. Karrayyu kulleen dhugaan isaa akkasumatti awwaalamu deemti jedhe dubbate. Awwanina mul'atuun watakka lama. Ajjeechaan kun as qofaa miti bakka hundatuu dhaabbata. Har'a jechuun Karrayyu jenna Walloo haasa'uu jirra, Wallaggaa haasa'uu jirra, Booranaa, Gujii, Harargee. Ajjeechaan kun Oromoo yoo tokkummaan ka'ee dhaabbatee falmatu malee mana hundayyuu dhadhawaa dhadhawaa deemti. Wanni nam gaddisiisu sa'aatii araara nagaa walii galtee biyyaalessa nu barbaachisee nuti Ajjeechaa gosa kana Oromiyaa keessatti bakka adda addaatti dhagayaa jirra. Ajjeechaa Karrayyu kana guyyaa takka shaneetuu Karrayyu abbootii gadaa isii ijjeese jedhee miidiyaan mootummaa dubbate malee irra deebi'ee abbaa kanaa jedhee miidiyaan Itoophiyaa ka dubbatelleen hin jirullee. Ibsa abbootiin gadaa dubbate kan mootummaan tokko dubbate hin jiru. Mootummaan Itoophiyaa maal jedhee dubbachaa turanii abbootiin gadaa Oromoo abbichuu abbaa biyyaa jettee moggaastee jedhanii maqaa hin taane ufumaan ofii kennan waan kan jalqabaayyuu jechuun. Abbichuu abbaa gadaa ilma abbaa gadaa ka jedhamaa ture sun hin jenneeni abbichuu abbaa biyyaa kanallee warri jechuun namni shakkaa ture amma sunillee moggaasa sunillee abiyyumattu fi kenne oppiidumattu bilisaginumattu uumee malee abbootiin gadaa waan jetteen hin fakkaatu maal jennaan abbaa biyyaa hin jettuun nama jechuun sirna biyyaa diiguu nama jaarsi biyyaa ijjeesu abbaa gadaa biyyaa ijjeesu nama jabaa hayyuu biyyaa ka lafaa ol dhufaa jiruu fi hayyuu buleessaa ijjeesuun abbaa biyyaa hin jettu. Kukkun hundinuu mootummaan kun miidiyaan isaalleen diinummaan isaalleen eessa akka inni jiru agarsiisu jechuudha. Ajjeechaan Karrayyuutii fi wanni Oromiyaa keessattu waliigalattu deemaa jiru wanni nu agarsiisu yookaan wanni nurraa hubannu waraanii kunni kakallattii kaabaa hadhaabbatu malee achiin duubattu gara kibbattu geggeessina gara Oromiyaattu geggeessina jechaa turanii gara Oromiyaattu geggeessuu fi warri mootummaa Abiy Ahmedii birattuu dhageettii qaban jalqabuu isaanii. Waraanii jalqabee ture yookaan babal'achaa itti fufuu jiraachuusaa waan argaa jirru waan hubachaa jirru Karrayyuun ammoo isaantu dhiyaatti Karrayyuun humna illee qabxu qoollee waan taatee fi ammaan tan achiin jalqabee malee waraanii kun kan caala babal'achaa akka hin dhufu miidhaan guddaan akka Oromiyaa keessa bakka irratti dhalachuu deemu asumaan arguu deemna walloleen ammaan tan itti jirti walloo fi Karrayyuun ammoo ibiddaa warra jechuun sirna afxanyoota kan dandamuun beekama Oromoon kan hundaayyuu arge yeroo wanni akkasii kun. Dhaabsisuu fi wal bira dhaabbatu ammaan tana jedhee yaada. Galatoomi kadiroome gaafii tokko haa itti dabaluuti kanaan dura dhaadannoolee naannoolee amaaraa keessaa mul'ataa turan keessaa tokko oromummaa yuudamu waan jedhu tokko ture caffee oromiyaa keessaallee haasaa tokko ture qurxummii ajjeesuudhaaf galaana gossuudha waan jedhu ummanni Karrayyuu immoo fakkeenya oromummaati ummanni walloottis akkasuma. Dhaadannoo sun hojii irra oolaa jettee addaa? Sirriitti oolaa jira. Oromummaa yuu deeme jechuun mallattoon Oromummaa afaan Oromooti aadaa Oromooti hundaafiyyuu hundeen ammoo sirni gadaa Oromooti. Sirni gadaa Oromoo keessa jechuun hayyootaa fi maanguddoota abbootii gadaa ijjeessaa dargaggeessa lafaa ol dhufaa jiruu fi maanguddoo beekumsaa fi waan adda addaa uummataa fi tursiitee dabarsitu ajjeessaa kan caalaa Oromummaa fi Oromoo barbadeessuun hin jiru. Sirni gadaa irratti duuluun mootummaa akkuma jirutti tahee warri ammoo qurxummii fixuuf yookaan qurxummii ajjeesuuf galaana gosuu qabnaa jiran nama Karrayyuu keessa jira jedhanii yaadan yakkamtoota yookaan ammoo qaama ergamsa diinaa fudhate takka lama sani balleessu jecha uummata Karrayyuu guutumaa guututti waliin adabne. Karrayyuu akka hin bobbaafanne akka hin tikfanne akka hin qotanne akka hin daldalle akka mana hin baane gabbaa'ee qorichaa hin bitanne baadiyyaa akka magaala hin dhufne magaalaa akka baadiyyaa hin deemne adabne Karrayyuu kana beela waraanaan fixna jedhani kuno warra Karrayyuu keessa socho'uu balleessuu fi uummata Karrayyuu hundaa fixaa jiran kun ammoo jechuun warri warra Karrayyuu dhaabbatu miti galaan Atlaantikii gosinaa jedhee warra dubbate. Garba Atlaantikiitii garbii qurxummii Atlaantikii yookaan galaana Paasifiikii keessa fixuu hin danda'anii warri jedhee yoo danda'an warri kun humna qabaatanii jennaan waan ammaan tan Karrayyuutti godhan kan Oromiyaa guutuu keessatti diriirsanii hojiirra oolchuudha duubatti waan deebi'aniin sa'u. Galatoomii sagantaa keenya kan maal agoolabnu? Ulfaadhu. Egaana kabajamtoota daawwattoota miidiyaa Oromiyaa 11 sagantaan sun guyyaa keenyaa har'aa kana fakkaata ture mariin kadiroo wajjin godhaa turres kanumaan goolabamaa.
sona guyyaa biraatiin hanga walitti deebinuuf nagaannuuf jiraadha horaa bulaa deebana. Oduu gammachiisaa hawaasa Oromoo hundaaf waldaan ogeeyyota fayyaa Oromoo idil addunyaa hobbaan addameen Minnesota Dipaartimentii Fayyaa Minnesota dhaabbata Wilshir Internaashinaal Dipaartimentii Fayyaa Raamzii Kaawuree fi Oromiyaa 11 wajjin ta'uudhaan sagantaa talaallii dhibee koronaa kennuuf jalqabee jira. Talaalliin kun kan kennamu ijoollee umrii 5 irraa jalqabee hanga nama guddaatti. Namoonni talaallii kanarraa fayyadamuu barbaadan hundi koottaatii fayyadama. Odeeffannoo dabalataa argachuu yoo barbaadan 9 07 1003 irratti bilbiluu ni dandeettu. Fayyaan qabeenya, fayyaan faaya. Waldaa ogeeyyota fayyaa Oromoo idil addunyaa IHOPE damee Minnesota. OROMIA 11.